Hiriyaan daawwitii, hiriyaan duskanaa, hiriyaan goflaadhaa, hiriyaan kafana. Muuxannoon qaburraa anjechoota kana soba ta'uun oolan je'eetiin amana. Maaliif yoonaan jettan hiriyoonni amma afaan isaan beekan amalli isaa lama. Si bira hoggaa jiru sobeessi fakkaata, si duubatti ammoo deebi'eessi nyaata. Hiriyummaan isaanii kan na hinaafsise wal duuba deebi'ee hedduun na naasise. Dhiiroo eessa jira hiriyaan dhugaadhaa, eessumaa harkadheetiin wajjin jiraadha. Kan yaadaan akeekee karaa nagarsiisu yoon dogoggorellee gorsee na diriirsu. Kan na wajjin nyaatee deebi'ee nan nyaanne iccitii koo baree kan alagaan laanne. Rakkoo tiyya arkuu kan mala naa dhahu, cimina koo arkuus kan harka naa dhahu. Nama hojiin isaa fakkeenya naa tahu, naman wajjin deemee bakka dhiiraa gahu. Qorii takka keessaa isa wajjin nyaannu, wal duubaaf wal biraas isa waliif yaannu. Gufuu hojii tahee kan karannaan baane, galma na hanqisuuf kan natti rarraane. Tuffii fi miidhaarraa kan sammuun bilisa, isa namaaf yaadu taate fadhiin isa. Dhiiroo nama akkanaa yoon barbaade hirkadhaa, dafee abdiin muru numaan iyyaafadhaa. Kan harka yoo jiraate hiriyaa akkanaa, dawaafin barbaadaa naa himaa jarana. Waan barcaa teessanii kan qopheessu ana. Waan barcaa teessanii kan qopheessu ana. Janaa kottee hunda garaa koo garsiisee taatni deessaanumaa. Qoreen dhoqqeefe saana dirtuus laaladhu sobsumaa. Qubaaf nyaachuun tokkoftee bu'aa waan hangabatu. Sheena wilyaa lubbuutoo hara cabteen haayatoo. Hiriyaa sobaa mannaa diina dhugaa wayyaa. Hiriyaa sobaa mannaa diina dhugaa wayyaa. Jeetiin irraa muradhee ani garaa xiyyaa. Jeetiin irraa muradhee ani garaa xiyyaa.